Namarraa jettee firraa galchiti. Amma Ihaadii keessa amma 27. Ameetii isa caqasaqa. Ihaadii keessa amma 27. Akka harraa keessaa waa gaggarreetti boolaalii waan kan isin hin jenne hin agartan. Bira kuttan. Dantaa mataa keessanii lubbuuma fi qofaaf wajjin hafan qaama cufa jira. Hoggaa isaan hudduuchi kaanii wanni hin godhaniiti. Isinummaan tolaati waa harkaa waan nuti amma diidamii laal 27 yaadi dhiisi 17 dargin aangoo qaba. An 69n irraa qabeetiin waan xiqqoo harku harka. Amma 17s darginis akkasumatti kaambaa sooshaalizim jee uffatee maqaa sooshaalizimii kanaan nama rifisa. Hayyoonni maal jee Hayila Sillaaseen foon nama kutataa jedhan. Foon kan nama hubachiisa. Darginoo dhiiga nama xuuxaa jedhan. Nama dhiigaa nama deeffata. Keessan kunoo lafee fi dhiiga foonii waliin tumatee nama nyaata. Kanaaf jecha rabbi isin haa agarsiisu harka akkana jabaata.